Dura dursoo suuran tun suuratul muddassir je'amti. Isiin suuraa makkaati. Aayaanni isi'ii 56, lakkooysi isi'ii 74. Isiin eega suuraa muzammilii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Yaa ayyuhal muddassir, yaa ergamaa kiyya kan hoggaa qur'aanni irratti bu'u qaamni diilallaayee huccuu takkaa wayaa qabbanarraa uffatu, inni nabi Muhammadii, qum fa'anzir, ka'iitii orma kuffaaraa qixaaxa ibiddaa kan yoo amanuu baatan isaan mudatuun isaan sodaachisii akka amanan isaan godhi. Aayaanni shanan tun aayata dura dursoo buutee islaamatti nama yaamu'utti ajajje. Maalif aayaanni dura dursoo buute nabiyyummaa nabi Muhammad beeysifte? Aayata iqra hanga aayata maa lam ya'lam jettu gayutti. Ammoo kan qur'aanarraa eegasii bu'ee dalagaa nama qajeelchu'utti ka'i je'een, yaa ayyuhal muddassir hanga warrujza fahjur gayutti. Achirraa nabi Muhammad islaamatti nama yaamuu kuffaara makkaatin jalqabe. Anzir jechuun ibiddaan isaan sodaachisi yoo amanuu baatan jechuu. Warabbaka fakabbir, Rabbii kee waan isaan hin malle hundarraa guddisi. Wasiyaabaka faxahhir, huccuu tee waan najisa taye hundarraa qulqulleessi, waan akka fincaanii dhiigaa fa'arraa xahaarsi. Takkaa ma'naan wasiyaabaka faxahhir jechu'uu huccuu tee hin dheeressinii takkaa dheeressitee lafarran harkisinii gabaabsi jechu. Warrujza, waan Rabbii achitti kuffaarri ibaadu kan akka mukaa takkaa namaafaa, fahjur, dhiisii irraa fagaadhu. Walaa tamnun, waa hin kennin, tastakthir, waan kennite saniin waan sanirra guddo'oo namarraa argatu'uuf jecha waan xiqqoo kennitee waan guddoo argatu'uuf waa namaan kennin, takkaa waan namaa kennitu waan guddo'otti hin hisaabin yookaa hin lakkaawin jechu. Walirabbika fasbir, rabbuma keetii je'ii obsa qabaadhu takkaa obsi. Waan dalayduu fi waan dhiiftu ammallee balaa hundarratti obsi. Fa'idhaa nuqira finnaaquur, gaafa yookaa guyyaa garri lammeeysa'aa afuufamte, fadhaalika yawma idhin, guyyaan sun, yawmun casiir, guyyaa dubbiin jabaattee haalli hammaate, cala alkaafiriina ghayru yasiir, guyyaa kaafira irratti dubbiin hin laafne kan isa keessatti cinqii jabduu argan eega jiraachifamanii akka duritti deeffamanii waan addunyaa irratti dalagan hundarraa gaafatamanii. Dharnii waman khalaqtu wahiida, yaa ergamaa kiyya Muhammad, naa fi naman kophaa isaa uume. Kan waa takkan qabne walitti dhiisi naafi isa walitti dhiisi nan qixaaxa araara hin barbaadiniifi. Waja'altu lahu maalan mamduuda kanan eegan horii malee isa uume horii isaa kennee itti bal'ise. Beeylada'aa fi midhaani fi naggada isaa heddommeeysee walitti isaa dhaabee wabaniina shuhuuda ammallee ilmaan isaa heddommeeysee kanneen bakka dhiiraa gayanii walgaya hunda wajji dhufan takkaa wajji dhaabbatan kan hogguma takka biraa hin dhabamne wamahattu lahu tamhiida kanin waa hunda keessatti isaaf bal'ise umrii dheeressee dureessa isa godhee summa yaxmacu an aziid kan eegan akkatti wahayyuu isaaf kenne waan biraa isaaf kennuu takkaa ida'uu barbaadu takkaa kajeelu kallaa lakkii hin kajeelin isaaf hin ida'u an nama qananii an isaa kenne irratti galata naa galchuufan qananii biraa ida'a malee nama biraa kan akka isaa kana hin ida'uufi kan akka isaa kanaa miti. Innahu kaana li'aayaatinaa caniida inni qur'aana keenya moromuu ture qeebaluu dideeti inumaa dura dhaabbataa waa moromuun waa sadiirraa dhufti sadeen takka if guddisu lammeeysan haala yookaa amala hammaatu sadeeysan ayliin tuqamu namni haqa didu haala sadeen kanarraa haala tokko qabaatuu hin oolu yoo haala sadeenuu walitti hin qabatin sa'urhiquhu sa'uudaa nama qur'aana qeebaluu didu san azaaba jabaa seenu'uttin isa dirqa yookaa gidda urhiquhu jechuun dirqa yookaa gidda jechuu sa'uudaa jechuun azaaba jabaa hin dandayamne jechuu takkaa sa'uudaa jechuun dhagaa guddaa siidaa ibidda keessa jiru koru'utti giddamee hoggaa waa argee kore ibiddatti irraa qaara kan ammas deebi'ee koree kufu akkanatti zalaalamii qixaaxama namni akkanatti qixaaxamu kun namicha tokko kan Waliid ibnul Mughiiraa je'amu Waliid ilma Mughiira'aa je'amu abbaa Khaalid ibnul Waliid kan matootii kuffaara Makkarraa akkaan beekamaa ta'e namichi kun nama akkaan afaan Arabaa beeku Qur'aanni kun waan maraatan namni aylii hin qabne namni aylii hin qabne je'u je'uun isa dhibe takkaa isa dhibde waan qur'aanni dubbii bareedduu gatii guddoo qabdu ta'eef ammas qur'aanni kun waan warri raaga laalu je'u jechuun isa dhibde akkasuma waan wallisaan je'u jechuun isa dhibde waan inni qur'aanni jechu'u waan jarri kun je'u hundarraa ol ta'eef waan qur'aanni kun waan namni arabaa kan afaan arabaa afaan beeku fiduu hin dandeenye ta'eef jecha innahu fakkara duuba namichi waliid je'amu sun maaluman qur'aana kanaan je'ee arrabsa je'eeti yaadee Yaada if keessa deddeebisee waqaddara waan je'u muratee likkeessee faqutila duuba azzabame addunyaarratti kayfa qaddara akkuma fedhettuu waan qur'aanan je'u mure haa muruu thumma qutila kayfa qaddar namichi sun aakhir'attis waanuma muree qur'aanan je'urratti qixaaxama thumma nadara namichi sun eega waan qur'aanan je'u muratee gara'atti qabatee warra isa maddii taa'u laalee takkaa waan je'uudhaa deemu akkaan gaqqabee laalee summa cabasa eegasii akka namni bala'aa deemu fuula bututti fuula butee wa basara ammallee fuula butuu itti jabeessee fuula if gurraachomsee summa adbara eeguma qur'aanni haqa tayuu argee amanu irraa gara galee wastakbara karaa nabi Muhammad itti isa yaamu deemu irraa if guddisee faqaala wanni je'e in haadhaa illaa sixru yu'thar wanni Muhammad dhufeen kun falfala yookaa sihrii namarraa barate malee waan biraatii miti in haadhaa illaa qawlul bashar qur'aanni kun waan namni je'u malee waan rabbiin buusee miti je'e namichi kun odoo rabbiin mee yoo qur'aanni waan namni je'u waan namni je'uu dandayu ta'e isin nama arabaati inni afaan arabaati kan akka isaa fidaa yoo hunda isaa fiduu dadhabdanillee garii isaa odoo aayata takka suuraa kudhanillee taatee fidaa je'eenii fiduu dadhabanii jiranuu namichi sun moroma'aa jecha qur'aanni waan namni je'u je'a duuba rabbiin akki je'e sa'usliihi saqor namicha akkas je'u san ibidda jahannam kan saqar je'amun seensisa wamaa adraaka maa saqar waan ibiddi saqar je'amu ta'e maaltu si beeysise laa tubqii walaa tadhar nuutu si beeysisaa ibiddi sun hoggaa nama gubu fooni fi moorgaya lafa irratti hin hambisu kan hoggaa irraa fixe mara mayru lawwaahatun lilbashar ibiddi sun coraa namaati gubee arraaba alayhaa 19 ibidda jahannam san namni dubbiin isaa harka jirtu kanneen irra dhaabbatanii dalaysiisan matoota malaayika'aa 19 kan hundi isaanii kuma meeqaatam if jalaa qabu namichi kaafiraa tokko orma kuffaaratiin akki je'e orma ibidda eegu malaayikaa 19 sanirraa 17 anaatu isinirraa mala itti dhawaa isin lama qofa dandayaa je'een inni nama akkaan jabeenya qabu duuba rabbiin akki je'e وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة warra ibiddaa malaayikaa malee nama biraa hin goone duuba malaayikan warra namni dandayuu miti akkas hin seyinaa jechuu ammas ormi kuffaaraa gariin maaliif rabbiin malaayikaa ibidda keessa dalaydu nama 19 qofa godhe jennaan Rabbiin akki je'e: وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا. Wanni lakkooysa warra ibiddaa 19 gooneef warra Rabbitti kafare mokkoru'uufi, yoo dhugo oomsuu baatan kufrii ida'atanii, ammoo yoo kijibsiisuu baatanii dhugo oomsan amananii jannata seenan jecha'aafi. Haa tayuu ormi kuffaaraa dhugo oomsanii hin amanne, maalif lakkooysa kanarra ida'uu oole? Akkamitti malaayikan hangi kun waan namaa fi jinni irraa qixaaxamu qixaaxuu dandaya je'anii qishnaa godhanii jallina ida'atan? ليستيقن الذين أوتوا الكتاب. Wanni lakkooysa isaanii hangas gooneef akka Yahudan akka Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'e hubattu'uufi, waan malaayikan azaabaa 19 jechuun kitaaba isaanii Tawraat keessa jiruuf. ويزداد الذين آمنوا إيمانا. Akka warri isaanirraa amane, Yahud irraa amane, iimaanni isaaf ida'amuufi, waan dubbiin Qur'aanni dubbate tun kitaaba isaanii keessa jirtuuf jecha. ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب. Ammallee akka ormi nasaara'aa akka Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'e hin shakkine'eefi. والمؤمنون. Ammallee akka ormi mu'minaa kan nasaaraa malee jiru akka Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'e hin shakkine'eefi, dubbiin tun kitaaba Rabbiin buuse hunda keessa jirtii hubatanii iimaana ida'ataniif. وليقول الذين في قلوبهم مرض. Akkamallee warri qalbii isaanii keessa dhukkubni nifaaqaa jiru, والكافرون. Ammallee akka ormi kaafiraa kan Makkaa je'uufi takkaa gaafatu'uufi: ماذا أراد الله بهذا مثلا؟ Maali wanni Rabbiin lakkooysa malaayika'aa 19 kana dubbateef takkaa dubbatutti fedhe? Sun waan aylii teenya seenuu miti. Maaliif Rabbiin lakkooysa san dubbate je'anii? Duuba Rabbiin akki je'e: كذلك. Rabbiin akkuma warra waan inni je'u didu jallisee warra waan inni je'u hunda dhugo oomsu qajeelchetti, يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. Nama fedhe jallisee kan fedhe qajeelchaa. Namni maa kana goote, maa kana dalayde je'ee isa gaafatu hin jiru. وما يعلم جنود ربك إلا هو. Jundii Rabbii keetii, malaayikaa isaati fi humna isaanii, ammallee warra isaanii wajji dalagu namni hanganaa beeku, namni hanganaa beekuu dandayu hin jiru yoo Rabbii tokkicha taate malee. Tanaaf jecha malaayikaa 19 san dubbatuun jundii Rabbiititu hangasi jechu'uufii miti. وما هي إلا ذكرى للبشر. Ibiddi azaabaa kan dubbanne sun waan biraatii miti, gorsa namaati, akka isa sodaatanii qajeelani'iif dubbanne. كلا والقمر. Dhagaya. Ji'aan isinii kakadhe. Walleyli id adbar, ammallee halkan guyyaa booda dhufuun kakadhe yoo idaa adbara jenne. Takka halkan dhufee dabruun isinii kakadhe yoo id adbara jennee qaraan. Wasubhi idaa asfar, ammallee ganama hoggaa inni bayee ifeen isinii kakadhe. Innahaa, ibiddi jahannam takkaa saqar kan warri Rabbitti kafa itti gubatu sun, la ixdal kubar, balaa gurguddu orraayi takka. Nadhiiran lilbashar, balaa irraa nama sodaachifnerraa kan taate. Liman shaa'a minkum an yataqaddam, nama isinirraa jannatatti dabruu fedheef waan gaarii dalagee durfatee, aw yata'akhkhar, takkaa nama isinirraa ibiddatti booda aanuu fedheef Rabbitti kafaree waan hamtuu dalagee. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, lubbuun hundi waan hamtuu dalaydeef qabamtee qixaaxamti. Yoo kaafira taate zalaalamii. Illaa asxaaba alyamiin, warra mirgaa malee. Isaan warra Rabbitti amane. Isaan hanguma dilii yookaa balleessaa isaaniti gubatanii qixaaxamanii zalaalamii qixaaxamu irraa nagaya bayanii. Fi jannaatin yatasaa'aluun, isaan jannata seenaniiti jannata keessatti wal gaggaafatan. Anil mujrimiin, haala kuffaararraa wal gaafatan takkaa kuffaara gaafatan. Maa salakakum fi saqar, maali wanni isin balleessitan kan ibidda jahannam isin seensise je'anii orma kuffaaraa gaafatan. Qaaluu lam naku minal musalliin gaafannaan, wanni deebisaniif wanni azaaba jahannam seenneef nuutu warra salaaturraa hin tayini, amannee hin salaanne jechuu. Walam naku nuxcimul miskiin, ammas wanni ibidda jahannam nu seensise nuutu warra hiyyeessa beelayaa nyaachisu kan haajamaa haajaa baasu tayuu hin turini. Wakunnaa nakhuudu ma'a alkhaa'idiin, ammas nuutu warra waan hamtu'utti seenee waan hamtu'uun qur'aana takkaa islaama dubbatuu wajji waan isaan dalaganitti seennee waan isaan dalagan dalaguu turre. Wakunnaa nukadhibu biyawmi ddiin, ammas nuti guyyaa qiyaama'aa, guyyaan qiyaama'aa hin dhufu jenneeti nama ni dhufa nuun je'u kijibsiisuu turre. Hattaa ataana alyaqiin, hanga duuti nutti dhuftee ijaan garretti. Famaa tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iin, duuba warra kufri irratti du'e san araarri warra araara Rabbirra namaaf barbaaduu isaan hin fayyadu. Araarri anbiya'aa kan malaayika'aa kan warra Rabbiif tolee Rabbirra takkaa Rabbirraa dhiifama isaanii barbaadun isaanii hin toltu. Azaaba Rabbii jalaa isaan hin baaftu, shafaa'aa hin argatan jechu. Famaa lahum an tadhkirati mucridiin, maali wanni argatan kan isaa je'anii waan Rabbiin itti isaan gorserraa gara galaniif. Gorsa Rabbii kanarraa gara galuu keessa faaydaa maaltu isaanif jira? Faaydaa takka sanirraa hin qaban jechu, hin argatan jechu. Faaydan gorsa Rabbii qabatuu keessa isaanif jirti. Haa tayuu karaa Rabbii qeebaluu didaniiti islaamarraa gara galan takkaa irraa ori'an. Ka'annahum humurun mustanfira, isaan akka harre diidoo gugattutti islaamarraa gugatan. Farrat min qaswara, akka harre diidoo leenca dheefaf gugattutti nama islaamatti isaan yaamurraa gugatan, dheeysan. Haalli isaanii akka haala harre diido'oo tan leencarraa takkaa nama isii ajjeesu'uu deemurraa dheeysituuti. Bal yuriidu kullu imri'in minhum, ormi kuffaaraa hundi hundi isaanii wanni fedhu, an yu'taa suhufan munashshara, adda addaan kitaaba Muhammaditti amanaa je'u kan hogguma san katabame Rabbirraa argatu. Kallaa bal laa yakhaafuuna al-aakhirah, lakkii, jarri sun azaaba aakhira'aa hin sodaatu. Kallaa innahu, dhagaya, qur'aanni kun tadhkira, gorsa, waan khayri'itti nama kaasee sharri irraa yookaa hamtu irraa nama dhoowwu. Faman shaa'a dhakara, duuba namni toltuu ifiin fedhe qur'aana kana qara'eeti itti dalaga. Wamaa yadhkuruuna illaa an yashaa'a Allah, nam tokkolleen yoo Rabbiin fedhe malee qur'aana kana qara'ee itti amanuu hin dandayu. Nama Rabbiin qajeelche namni jallisu hin jiru, akkuma nama Rabbiin jallise namni qajeelchu hin jirre. Maalif waa takkalleen fedhii Rabbii maleen taatu. Huwa ahlu taqwaa, Rabbuma tokkicha kan isa sodaatuu haqa godhatu. Wa ahlul maghfira, ammallee isuma kan nama isa sodaatuf araaramu.